الحمد لله أحاط بكل شيء علما وهو على كل شيء شهيد. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الولي الحميد، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله خلاصة العبيد، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم المزيد. أما بعد فاتقوا الله عباد الله. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa nama afaan kana dhaga'u, Rabbi sodaadhaa. Namni gaarii dalage ufiif dalagate, namni badduu dalage ufirratti dalage. Rabbi naman miidhu. Hamtuu namatti dabaluun, khayrii namni dalage nama jalaa irrisuun miidhan hin jiru. عباد الله، ومن أحكام ومسائل صلاة الجنازة التي نحتاجها ما يلي. Obboleeyyan kiyya, akkaataa salaatan, akkaataa itti salaatan eega argine, mas'ala jira. Waan salaata janaazaa kana namaa guutu, ka nama jalaa irrisu jira. Wantoota san takka lama jechuun walitti himna. أولا، يشرع للمأموم رفع الصوت، لا يشرع للمأموم رفع التكبيرات. Tokkoffaa, namni nama duuban salaatu takbiiraa wanni inni ol jedhee ol kaasee jedhuuf hin jiru. Imaamni nuu hin dhageessisa, inni waan waliin iyyuuf hin qabu. ثانيا، من فاته شيء من التكبيرات فإنه يعتبر ما أدركه مع الإمام أول صلاته. Lammaffaan, namni takbiiran isa jalaa tare, wayta inni dhufu imaamni takbiiraa takka jalaa taree lammaffaa jechaa yoo jiraate, lama taree sadaffaan taree yoo jiraate, ati ka duubarraan dhufte sun takbiiran ati amma imaama waliin jette tokko jedhame sii lakkaayama. Wanni achi boodan ati jettu aakhira takbiiraa keetii jedhameen lakkaayama. Fakkeennaaf jedhan Ibnu Baaz: فإذا أدرك الإمام في التكبيرة الثالثة، imaama yoo ka dhaqqabu taate namtichi takbiiraa sadaffaa keessatti wariin takbiiraa jedheeti Qur'aana qara, inni Faatihaa qara, imaamni isaa du'aa itti jira. Yoo imaamni afraffaa takbiiraa godhu, inni lammaffaa godha, salaatu ala nabiin buusa. Inni yoo imaamni ammallee takbiiraa godhee salaama godhuu deemu, inni sadaffaa takbiiraa jedhen namticha du'ee kadhatee imaama boodatti hafee takbiiraa isa hafisanii takbiiraa jedhe yoo janaazni jalaan fuudhameen salaama baafata. ثالثا، من فاتته الصلاة على الميت، namni salaanni isa jalaa tare meeyta irratti salaatu, yoo inni qabrii ga'u jalaa awwaalan taya, salaanni geeffame, qabri irratti salaatuu hin dandaya. لفعله صلى الله عليه وسلم، nabii keenna qabrii gubbaa dhaabatanii salaatan. والصلاة على القبر غير محدودة بشهر ولا غيره. Qabri irratti salaatuun ji'aan, guyyaan, waggaan hin lakkaayamu. Garuu nama islaamaa ka du'e kulli irratti salaata miti. Yoo osoo as jiraattee nama san irratti salaatuun kee sirritti barbaachise, qabri irratti salaatta, guyyaan hin murtaayu. رابعا، ويصلى على الجنائز في المسجد وغيره. Afraffaan, in salaata nama du'e irratti masjida keessatti illee salaatuun hin jira. Aishaan haati teenna رضي الله عنها: ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على ابنتي بيضاء إلا في المسجد. رسول ربي ijoollee lamaan بيضاء irratti masjida keessatti salaate jetti. Zamana nabii keenna musallaan janaazaa masjidaan alaa jira. Gaafa Najaashituu ala bayani salaatan. Rasuulli akka kenna yoo qabri irratti illee, bakka qabriititti illee itti salaatan omaa rakkoon qabu. خامسا، أن الإمام يقف عند رأس الرجل ووسط المرأة. Shanaffaa, waan barbaachisurraa imaamni yoo salaatu dhiira karaa mataatiin salaata, dubartii qixxee dhaabatee salaata karaa tafaatiin. كما دل على ذلك السنة، akkuma hadiifni rasuulaatu iyyuu himu ayta himan. Dubartii karaa sawwanni dhaabatanii salaatanii fi dhiirarraa sattaran je'anii, kunillee hagana maraami. سادسا، تسوية الصفوف، saffaanin sirreeffama. Akkuma wayta salaataa waajibaa salaatuuf salaatan saffaa sirreeffatan, saffallee hin qajeelchan. Yoo dandahame saffaallee sadi godhan. Keessattuu yoo ka namni itti salaatu faa diqqaa ta'u taate, bakka sadiitti adda baasan. سابعا، وقال الحسن: أدركت الناس وأحقهم بالصلاة على جنائزهم. حسن البصري akkana je'a: An jara dhaqqabee jira jedha. Sahaabaa Nabii keenna dhaqqabe irra inni irra caalan namaa janaada irratti salaatuudhaaf namuma waajibaa jaalatanii imaamanuu haa ta'u jedhanii uf dura kaayantu janaazallee gaafa du'an namarratti salaata je'an. Irra caalan nama salaata namatti salaatu nama namtichi haga jiru ati narratti salaati jedhee dhaamate. فأبو بكر أوصى أن يصلي عليه عمر. أبان بكر gaafa du'u Umar narratti haa salaatu jedhe dhaamate. Umartu biyyaan salaate. Umar gaafa du'u Suhaybi narratti haa salaatu jedhe dhaamate. Suhaybi biyyaan salaate. Abbaan Bakraadhaa Abuu Barzaan narratti haa salaatu jedhe dhaamate. Isa biyyaan salaate. Nama jabaa, ulamaa, nama Rabbi sodaatu, nama naa kadhata jechuu beekan wayta jiran yoo itti dhaamatanii deeman, innillee guutuun dhaamsa sanii dirqama isaati. Yoo kun marrinuu ka dhabamu taate, imaama biyyaattu biyyaan salaata. Ka dur biyya san imaamummaan salaatutu namaan salaata. Abbaan fire achi keessa haa jiraatu. ثامنا، ولا يشترط معرفة المصلى عليه ذكرا أو أنثى. Hin barbaachisu, sharxii miti, ulaagaa miti, namni irratti salaatamu dhiira moo dubartii jechuu beekun. Yoo beeke bareeda, damiira deebisaafi. Yoo itti dhiisee umuumumatti damiira jamaacaa godhee ka salaatullee tahe bareeda. سألت جابرا ما يدعى للميت. Maal jedhani kadhatama, damiira akkamiin nama du'ee kadhatan jechuu gaafadhee jedha. Ibnu Zubayri jedha: قال ما أتاح لنا، أي ما قدرنا لا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبين كنا دانغا itti nun goone, أبان بكر اللي دانغا itti nun goone. Du'aa'ii fedhe yoo kadhate rakkoon qabu. Osoo damiira dhiiraatiin dubbattee duba dhiira ta'uun hubatame, yookaa dubartiin kadhatee dhiira ta'uu yoo ifa baye, yookaa dhiiran dubbatee dubartii ta'uun ifa baye, omaa rakkoon qabu jedhan. Tayammuman godhamu salaata janaazaatii jedhanii yoo bishaan dhabame yookaa itti fayyadamni dhabame malee. Saglaffaa. عاشرا، لا يتنفل فيها ولا يكرر المصلي عليها. Sunnaan hin jiru. Akka zuhurii wayoo waajiba amma salaanne, eegasillee yoo biyya salaatu argine itti deebinee salaannu. Salaata janaazaa yeroo tokko yoo salaatan, eegasillee irra deddeebi'anii lama sadi irra deddeebiin hin jiru, hin dhufne shari'aa Rabbii keessatti. Sunnaan hin salaatamaan. الحادي عشر، تأخير الجنازة بدون مبرر شرعي. Janaaza tursiisuun yoo wanni barbaachisaa tahe jiraate malee, ulamaan ifaa jiraatanii sanii yoo eegan malee, janaazni mana keessa turuun hin barbaachisu. Irratti salaatamee awwaalamu. Akkuma jenne, Abbaan Bakrii irra caalan ummata kanaa halkan awwaalame, halkan itti salaatame. الثاني عشر، والرضيع يصلى عليه. Ilmi daa'imni kareef dhalate itti salaatama, in dhiqama, in keefanama. Ilma daa'ima jechuun mucaa ji'a 4 garaa haadhaa keessaa yoo bahe, guyyaa 120tti wanni dhalatee suuran ilmaan Aadamitti jiru dhiqame, keefanamee, irratti salaatamee, akka Islaamaatiin awwaalama. Yoo suuraa namaan qabaatin bishaan yoo tahe, namaa miti suni. الثالث عشر، إذا حضرت جنائز جاز أن يصلى عليها جميعا صلاة الواحدة. Janaazni yoo baay'ate, dhukkubni faa jiraate, lolli biyya keessa jiraate, janaazni 10 20 yoo dhiyaate, wayta takka itti salaatuun hin dandayama, kurnan digdammanooyyu. والأجر على حسب العدد. Mindaa akka lakkoofsa janaazaa saniitiin sii lakkaawama. لما روى النسائي عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنه صلى على تسع جنائز جميعا. عبد الله بن عباس، عبد الله بن عمر inni keessa jira. Saciid ibnu Alcaas nama jedhamutu biyyaan salaate. Janaazaa sagalii uf dura naqanii irratti salaatan. Dhiira imaamatti aansan, dubartii qiblatti achi aansan, ijoollee dhiiratti aansan. Bifa saniin salaatama. Maal jechuun dubbate abbaan Saciid, Ibnu Umar, Ibnu Abbaas maal jedhan? هي السنة. Sunnaan Nabii kennaatii je'an, janaazaa hedduu uf dura naqanii itti garagalanii salaatuun. وإذا اجتمعت جنائز مختلفة أجناسها. Yoo janaazni dhiiraa, dubartii, ijoollee wal keessa ka du'ee irratti salaatan tahe, dhiira imaamatti aansan, dubartii sanitti aansan, ilma ijoollee didiqqoo sanitti aansan. Khunsaa je'anii gosa namaati yoo jiraate sanitti aansan, dubartii sanitti aansan. Siree dhiiraa matatti deebisan imaama akka inni matatti garagalu. Siree dubartii qixxee imaamaatitti qajeelchan akka baay'inna isiitiin imaamni itti salaata. Yoo ka ammoo walii galee dhiira hedduu dubartii hedduu ka ta'u taate irra caalaa namaa dhiira tahee dubartii tahee imaamatti aansani kaan isa duuban hiriirsanii irratti salaatan. Ummata alkhayrii wassalaah istacidduu limaa amaamakum. Ummata keenna ummata islaamaa qophaayaa waan uf duraatiif guyyaan dhufe. Har'a kana barataa jirra. Janaaza akka itti salaatan har'a walitti himne wal qaraasifne. Gaaf tokko naa fi sillee irratti salaatuu waan hin hafne saniin qabadhu. Waddakhiruu a'maalan tuqarribukum. Mee lafa kaayadhaa dalagaa Rabbii keessanitti isin dhiyeessitu. Dalagaa lafa kaayaa. Yoo har'a dalagattan bor itti fayyadamtan. Dalagaa bor qabrii keessatti wayta isinitti salaatanii lafa isin kaayu isin kaayan isin booharsitu. Rabbii keessan bira kaayadhaa. Guyyaan gaafa ilmaan keennan duniyaa teennan addan baanu as deemaa jiru jechuu hin dagatinaa. Duniyaa har'a jaalannu ilmaan har'a jaalannu dhiifne harka gararratti nu raraniiti. Asirraa deemuu yanna jechuun dagatinaa. Aga guyyaan sun gayu waan shari'aan islaamaa dubbate shari'aan islaamaa beekumsa irratti ijaarame beekaa dalagaa wallaalan hin badinaa. Har'a guyyaan guyyaa akkasiitiimi yeroo yeroo akkasiitiimi zamanni zamana akkasiitiimi afaan isin barbaaddaniin yoo barattan hin dandahama. Wallaalan janaaza gubbaa hidhii walirra nayxanii hin dhaabatinaa baradhaa. ألا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.